sochii ati guyyaa guyyaan taasistu keessatti namoonni si faana imala eegalan si dursanii deemu ta'a. Yookiin immoo kan si booddee jiranis duubaa dhufanii si bira taranii deemu. Yeroo kana durfamaa jiraachuu keen miirri gaddaa sitti dhaga'amu mala. Tariitii ati waan suuta deemaa jirtuuf namoonni biroo ariitii deemsa isaanii waan si jaalaniif kan si waliin jirus si gatee kan si booddee jirus si bira darbee deemu mala. Si dursanis bakka deeman qaqqabu malu. Garuu ga'umsi kee kan isaanii madaalu. Namni kamuu ga'umsa kee irraa si daangessuu yookiin immoo ga'umsa kee si jalaa jiigsuu hin danda'u. Tariitii ati mala isaan fayyadamuu hin dandeessu ta'a. Garuu iddoo ga'umsa kee ga'uuf hanga socho'uu qabdu socho'i. Ga'umsa keetti immoo ni dhiyaatta malee irraa hin hiiktu waan ta'eef. Ani waa'ee miila koo haasa'aa hin jiru. Tariitii viidiyoo kana ilaalaa kan ati yaadaa jirtu waa'ee miidhama luka koo yaadaa jirta ta'a. Ani immoo waa'ee dadhabina koo miti. Garuu ariitii koon fakkeessee kanan dubbachaa jiru waa'ee kaayyooti. Eeyyani kaayyoo kee bira ga'uuf namoota biroon of hin madaalin. Oromoon yoomammaa koo akka ormaattan sirbaan morma nama jal'isa jedhamti. Atis deemi, anis nan dhufa.